Paartiin badhaadhinaa ministeera raayyaa ittisa biyyaa obbo Lammaa Magarsaa fi qondaaltota lama biroo miseensa giddu galeessaa dhaabichaa irraa ittisuusaa beeksiseera. Konfiraansii dameen paartichaa Oromiyaa bulchuu kaleessaa fi dheengadda taasiseen murteen kun kan darbe. Kanneen dhorkaman biroo Aadde Xaayibaa Hassanii fi Dooktar Milkeessaa Miidhagaadha. Firaafolee Dhugaasaa gabaasa qabdi. Dilbata kaleessa galgalaa itti gaafatamaan waajjira paartii badhaadhinaa Oromiyaa obbo Fiqaaduu Tasammaa ibsa OBN irratti kennaniin dhorkaan yeroodhaaf obbo Lammaa Magarsaa Aadde Xaayibaa Hassanii fi Dooktar Milkeessaa Miidhagaa irra kaa'ame kun koree hojii raawwachiiftuun kan raggaasifamu ta'uu himanii isaanis itti gaafatamummaa irraa eegamu haalaan baahachuuf qophaa'oo yoo ta'an gara aangoo isaaniitti deebi'uu akka danda'anis himaniiru. Sababii aangaa'onni sadan kunneen koree giddu galeessa paarticha keessa ittiin dhorkamanis kan himan obbo Fiqaaduun obbo Lammaan kanaan dura yaada isaanii miidiyaa irratti ibsachuu isaanii yaadachuun isaan boodallee itti gaafatamummaa paartiin itti kenne baahachaa waan hin jirreef koree giddu galeessaa keessaa yeroodhaaf dhorkamaniiru jedhani. Akkasumas Dooktar Milkeessaa Miidhagaa yaadaa fi ilaalcha isaanii paartii keessa ta'anii calaqqisiisuu osoo danda'anii alatti tarkaanfachiisuu isaaniitiin yeroodhaaf dhorkamuu himan. Aadde Xaayibaa Hassan ammoo bakkawwan rakkooleen keessatti mudatan garagaraatti maqaan isaanii waan ka'aa jiruuf dhimmi kun hanga qulqullaa'utti koree keessaa dhorkamaniiru jedhan obbo Fiqaaduun. Gama biraatiin hanqinni raawwii hojii aanga'oota sadarkaa garaagaraa irratti argaman ilaalamuu kan himan obbo Fiqaaduun kanaan wal qabatee aanga'oonni sadarkaa aanaa irra jiran 800 ol ta'anii fi kanneen sadarkaa godinaa fi magaalotatti argaman 117 ta'an qulqulleessuudhaaf yaalamuu ibsaniiru. Dhifatama Randeebiyaa manni murtii galmee qorannoo dura taanaa paartii KFO obbo Baqqalaa Garbaa miseensota dhaabichaa obbo Jawaar Mohammadii fi kaan dabalatee namoota 14 irratti ragaalee abbaa alangaa dhaga'uuf guyyaarraa karoorsee ture osoo hin ta'in hafe guyyaarraa mana murtiitti kan dhiyaatan obbo Jawaar fa'i abbaan seeraa dhimma isaan ilaalu akka jijjiiramuuf gaafataniiru. Sababa kanaaf galmeen qorannoo duraa taasifamuu kan dhabe abukaatoowwan barreeffamaan yaada isaanii dhiyeessaniin abbaan seeraa dhimmicha ilaalu loogiin himataniiru. Gama kaaniin manni murtii wabii obbo Baqqalaan gaafatan osoo hin fudhatin hafeera. Dhaddacharraa kan hordofaa ture Habtaamuu Xababuu gaafadheera. Baay'ee galatoomii ammayyuu akkuma ati jette guyyaarraa kana mana murtii federaalaa sadarkaa jalqabaa dhaddacha ramaddii Araadaatti galmee qorannoo dura obbo Jawaar Mohammad Hamzaadhaan yookaan Hamzaa Booranaa fi obbo Baqqalaa Garbaa dabalatee waliigala namoota 14 irratti jecha ragaalee abbaa alangaa dhaggeeffachuuf ture manni murtichaa irratti beellama qabatee kan ture. Haa ta'u malee manni murtichaa jecha ragaalee kunneenii dhaggeeffachuu hin dandeenye. Abbaan alangaa ragaaleen dhiyaachuu isaanii mana murtichaa beeksisee ture. Haa ta'u malee abukaatoowwan iyyata galfatanii iyyanni barreeffamaa abukaatoowwan shakkamtootaa dhiyeeffatan kunis abbaan seeraa yeroo ammaa galmicha of harkaa qaban dhimmicha bilisa ta'anii nuuf ilaaluu hin danda'an kan jedhu ture. Booda irratti abukaatoo shakkamtootaa kan ta'an obbo Kadir Bulloo asoosiiseen ture. Anis wantoota kanaan dura isaan mudate naaf kaasaniiru. Akka fakkeenyattis abbaan seeraa galmicha qabatanii jiran gaafa obbo Jawaar Mohammad mana murtiitti dhiyaatan bifa si argadhe jechuun kolfa qoosaa akka itti kolfanii fi kunis immoo bilisummaa fi haqummaa abbaa seerichaa irratti shakkii kan itti uume ta'uu isaati kan isaan dubbatanii. Kana malees immoo abbaan seeraa kun mirga dubbachuu shakkamtootaa daangeessaa jiru kan jedhus komii abukaatoowwan isa biraati jechuudha. Kanaan alatti immoo dhaddachuma irratti murtee yookaan ajaja kennuudhaaf abbaan seeraa dhaddachaa bahanii nama biraa wajjin mari'ataniiti kan gara dhaddachaatti ol deebi'anii ajaja nuuf dubbisanii jechuudhanis abukaatoon shakkamtoota obbo Kadir Bulloo natti himaniiru. Abbaan seeraa wanta dubbatan qabu turanii dhaddachaa irratti. Abbaan seeraa galmee qorannoo duraa obbo Jawaar Mohammad obbo Baqqalaa Garbaa fi namoota biroo waliigalatti 14 qabatanii jiran wanta isaan dubbatan iyyatichi wantoota hin raawwatamne yookaan immoo raawwatamuu hin dandeenye of keessaa qaba. Galmee kanarraa ka'uu hin qabu jechuudhaan dubbataniiti kan isaan jiranii. Dhumarrattis abbaan seeraa kun dhimma kana yookaan immoo iyyata abukaatoowwan shakkamtootaa jechuudha manni murtichaa akka ilaaluuf keessatti qajeelchaniiru jechuudha. Hanga galmeen kun mana murtichaatiin qoratamee murteen itti kennamutti yookaan immoo ajajni itti kennamuttis shakkamtoonni mana hidhaa akka turanii fi wayita barbaadamanittis poolisiidhaan gara mana murtichaatti akka dhiyaatan ajaja kennaniiru. Tolee ulfaadhu Habtaamuu gama kaaniin immoo galmee qorannoo poolisii kan obbo Baqqalaa Garbaa irratti har'a murtiin eegama ture. Wanni sun akkam ta'e? Obbo Baqqalaa Garbaan kanaan dura yakki ani ittiin
shakkamee jiru waan mirga wabii na dhorkisiisu miti mirgi wabii naaf eeyyamamuu qaba jechuudhaan dubbatanii turanii gama biraatiin immoo poolisiin yakki ittiin shakkaman kan lubbuun namaatti darbedha kanaafuu mirga wabii isaanii eeggamuu hin qabu jechuudhaan dhaddacha irratti dubbatanii turanii manni murtichaas dhimma kana yookaan immoo galmee qorannoo poolisii kana erga qorate booda murtee irratti kennuudhaaf har'atti beellama qabatee ture beellama har'aatiinis manni murtichaa gaafii mirga wabii obbo Baqqalaa Garbaan dhiyeessan kuffiseetiin jira haaluma wal fakkaatuun galmee obbo Hamzaadhaan yookaan Hamzaa Booranaa irrattis gaafii mirga wabii dhiyaate mana murtichaatiin fudhataman arganne. Tole guddaa galatoomii abtaamu. Galatoomii ammayyuu. Dhimma oduu abaa'otti ceenaa hooggantoonni adda bilisummaa Oromoo 3 guyyaarraa ibsa kennaniin mariin bal'aa akka taasifamu waamicha dhiyeessaniiru. Ibsa kana kan kennan hayyuu dureetti aanaa dhaabichaa obbo Araarsoo Biqilaa, obbo Toleeraa Adabaa fi obbo Qajeelaa Mardaasaati. Dubbii himaa abaa'oo ta'uu kan himan obbo Toleeraa Adabaan ibsi kennan beekamtii dhaabaa qabaa jedhu qabiyyee ibsa kennanii gaafadheera. Jabina uummata Oromoo barbaadnee kabajamuu mirgi Oromoo dantaa keenya tuqa jedhanii yaadan ololaniini uummati keenya afaan fajjii keessa seenee jira. Kanaafuu sana isaaf intinii jechuudhaafi barbaachisaa nutti ta'e yeroon isaa barbaachisaa ta'uu isaarraayyuu waan kana waamnee jechaadha. Hayyuu duree maaf argamuu dhaban ibsa keessan irratti? Hayyuu duree maaliif hin argamne isa jedhu ammatti dhaaba kanaan kan deemaa jiru itti aanaa hayyuu dureeti. Kanaaf inni argamuu hin dandeenye. Kabiraa paartii ibsaarra kennitan irratti waamicha taasiftaniittu mariin akka taasifamu. Waliigala nuti jaarmootni Oromoo tokkomuun ammayyuu ejjennoo keenya duraanii sanaa inni sun akka itti fufu barbaadna. Sanaan alattis inni uummata Oromoo haala adda addaarraa yaaddeessaa ta'aa waan dhufeef isa kanarratti mariin bal'aa akka gaggeeffamuuf dhaabotii siyaasaa qofa osoo hin taane maanguddoonni biyyaa matootiin amantii abbootiin gadaa murni hawaasaa Oromoo garagaraa miseensonni ABO hoggantoonni ABO duraanii hundi irratti kan hirmaatan waltajjiin marii tokko akka uumame haala jiru xiinxalee garamitti deemaa jira haalli uummata Oromoo maal fakkaata isa jedhu irratti hubannoo tokkorra akka gahamu barbaannaas salma faatiif dhaamsa dabarsina yookiin immoo waamicha dabarsina. Dhaaba isaanitti deebi'anii karaatti hojjetan qoodarraa barbaachisu akka gumaachan gochuu fi waamichi kun kan darbee jechaadha malee waan haaraa miti irra xiqqoo bal'isuun ni jira malee kanaan duras dhaabni waamichuma akkasii dabarsaa ture jecha. Galmi marii kanaa maali? Tokkummaa Oromoo akkaataatti itichuun danda'amu irratti akka mari'atanii fi isa murna garagaraa yookiin paartii garagaraa jalatti qabsaa'u faayidaansaa agas mara waan hin taaneef yookiin immoo tokkoomanii qabsa'uun wayyoomina qabaaf hin qabu sanarratti mari'atanii yaada tokkorra akka gahan taasisuuf gargaara jennee yaadna. Actually nuti seeraan alatti wanti hojjetame tokko iyyuu hin jiru sirnumaa fi seera dhaabaa kabajuudhaan waan hojjetamaa jirudha. Ibsi keessan irraa beekamtii dhaabaa qabaa? Sirnuma eeggatee itti aanaa hayyuu duree quba qabaatee akkasittiin kan waamamedha inni kan keessatti hirmaatedha. Tole guddaa galatooma obbo Toleeraa. Fayyaa ta'e nagaa. Gama kaaniin hayyuu dureen dhaabichaa obbo Daawud Ibsaa beekamtii komalee ibsa kennamadha jechuun BBCtti himaniiru. Haala irra jiran kan gaafanne obbo Daawud ammallee namni kamuu gara waajjira dhaabaa deemuu hin danda'u jechuun ibsu. Waajjira seenuu hin dandeenye namni kamuu abara boluu qabu inni kuni haaluma kana keessa jirra gamma. Mana keessanoo yeroo darbee humnoonni nageenyaa marsanii nageenya keef naan jedhanii eegaa turanii jettanii turtan ammasittuma jiru. Amma naannoo walumaa gala naannoo nuti jiraannu itti poolisootaa jira addatti manni koo eegamaa hin jiru. Garuu waajjira deemuu hin dandeenyu kanaaf wanni haaraan hin jiru. Guyyaarraa qondaaltonni dhaaba keessanii kan miseensa koree jiraachiftu ta'an itti aanaa hayyuu duree dabalatee ibsa kennaniiru. Ibsi sun isin hayyuu duree dhaabichaati beekamtii qabaa? Lakkiumaa waan kana namni nutti hin jiru quban qabu ibsi maalirratti maaliifi murtii eenyuutiin maal dandaansaa maalidha quban qabu.
Meega gabaabseen sin gaafadha. Wanni deemaa jiru maali? ABOtu lamatti ba'aa jira. Ammatti kana sana jechuun rakkisa kana koree seeraaf to'annoo keenyatu adda baafataa garatti deemuu fi deemsa siyaasaa adda bilisummaa Oromoo kana boodaatu adda baasaa hundi keenya waliin adda baafna. Haa ta'uutii biyya kanatti waan ta'uu hin dandeenye jedhanii himan hin jiru. Maaliif seenaa biyya kanaa keessatti mootummaa paartiin biyya bulchuu tikasaatti dhimma bahee maallaqaanis darbee immoo doorsi isaanii tikaanis dhaabota kana caccabsee irraati nama itti baafatu kuni aadaa biyya kanaati waan Oromo National Congress Dr. Mararaan utube sana ni yaadata namni waan qinijjiit ni yaadata dhaabota hedduunis akkasuma godhanii humnaan adda bilisummaa Oromoo immoo taargeetii paartii kanaa fi taargeetii mootummaa kana keessa jira erga gaafa dhufteeti. Kuni waan ta'uu maludha. Ammatti garuu akkas ta'e sana ta'e jechuun waan seera harka jiru waan ta'eef afaan guutee kana dhasiin jechuun rakkisa. Garuu waan ta'uu waan hin taanedha jechuun hin danda'amu. Hayyuu Duree Adda Bilisummaa Oromoo obbo Daawud Ibsaa dhaggeeffattoota keenya sagantaan BBC Afaan Oromoo kan wixata galgalaa xumuramutti jira. Isa dura odeeffannoowwan gaggabaaboo simbiraan hangaa torban darbee gaafa kibxata galgalachuudha dhoohinsa Libaanos Beerutitti mudate namoonni 220 lubbuu dhabaniiru. Kanaanis kana wal qabatee ministeerri muummee biyyatti akkasumas immoo kaabineen isaanii guutuu fedha isaaniin aangoo isaaniirraa kaaniiru. Qorannoo koronaa vaayirasii Itoophiyaa keessa sa'aatii 24 taasifaman immoo namoonni 773 vaayirasii irratti argameera. Namoonni dabalataa 13 immoo vaayirasichaan lubbuu dhabaniiru. Odeeffannoowwan dabalataaf gara